Wayii mataa isaarra jiraate jennaan nama tokko rabbi isin haa qajeelchu wallaahi. Saaro, welcome. Rabbamtu isin haa qajeelchu. An qajeelluma akkanatti isinii kadhataa, yaa rabbi ijoollee tana qajeelchi, yaa rabbi ijoollee tana qajeelchi, yaa rabbi Oromoo tana walii galchi, yaa rabbi walii galchi Oromoo tana, yaa rabbii kee walitti qajeelchi, walitti urgeessi, waliif laaffis, eebii walii jala warra deemu irraa laaffis, walirraa laaffis, yaa rabbii kiyya. Ka gizee kun kufeetiin jedhe kun ka'eetiin hicciitii walii gabbaasu, eebii walii gabbaasu, ani maa rabbiin na jibbisiisa jennaan, wallaahi billahi homa over na dhufte malee, homa haalaan too much na dhufte malee jechuun, ka rabbiin kun narraa argu eebii namaa gabbaasu, comment like waliin barbaadu, wallaahi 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 hedduu na jibbisiisa, hedduu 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 na jibbisiisa, hedduu akkaan akkaan akka badaa kana rabbi na jibbisiisa, kama fedhe haa ta'u. Kootu karaa saba kennaa, karaa saba Moroonoodhaan jenne, bakkee Oromoon geette Moroonoo dhaquu miti, odoo Meeksikoo illee dhattanii bakki Oromoon geette inuma nagan argatu. Naama Moroonoodhaan Madagasgaar illee osoo dhattanii bakki Oromoon geette inuma nagan argatu. Biyyi Oromoon dhatte inuma nagan argatu. Wal balleessuu, wal saaxiluu, wal jibbuu. Bakkuma feete mee dhaqa. Dachii matan irra bakka feete dhaqa. Doolaa Arabaa tana keessaa namni akka Itoophiyaa jibban hin jiru. Dawlaa Arabaa tana keessatti namni akka Itoophiyaa jibban hin jiru. Jira namni akka uummata Itoophiyaa jibban dawlaa Arabaa tana keessa? Yallam. Dawlaa Arabaa tana keessa waan akka Itoophiyaa jibban hin qaban. Itoophiyaan fedhu fayyatti baran madaa'ii nama gize gize. Ana abboo Itoophiyaan fedhu. Laati jib Itoophiyaa. Amma Kuweetitti Itoophiyaan feenu jedhan, jalqaba gizee gizee kaddamaa jajjatanii ittiin jedhan. Abbaan mataa keessa baatiin rabbis gaadhu. Fi Hindii fi Sillaan kadhanii gaafatan. Dabbaan naa qixaaxame. Si qixaaxamutti ni bara. Dabbaan naa qixaaxame. Si qixaaxamutti ni baran. Si qixaaxamaatiin jira bara. Qamisa qofan fedhu, kofoo san jalaan kaadhu, kofoo ciramtu jalaan kaayyadhu, qamisa jedhu. Achi qinaafadhu. Okay, na dhaggeeffadhu kutakka. Dafiyaa. Listen, listen. Qamisaan firraa qabuu fi paantiin firraa qabu amma cireetiin si fuuldura qaba, amma isii lachuu si fuuldura qabeetiin si fuuldura cira. Garuu Anuma dura ciree, anuma dura cire. Qoy qoy qoy. Qumxaa reefu ciree akkana godhe ta qunxurroon keessaan na mul'atu tana kaayyadhu. Qunxurroo as keessaan gabbaatu qabdaan beekaa isa sattaru jira. Alhamdulillah. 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 كله على نعمة الله. Naa baasee fidaa. Tapha jirraa nan galchu reen. Qixaaxa Na galcharee akka isaanaan qixaannummaan uffata birraa qaban qofa jirudha malee haree fiduun hin jirtu. Dabbaa lama Uffata keessaa karra qaanii karra haree karra bareedu baasee jirna qabi. Tapha kiyya waan fedhe si ajajamu. No, dabbaa. Laa nuti ajaja kanaan jiru lakki. Kana fiduu osoo hin taane waan isin si ajajatte godhu. Waan isin si ajajatte qaxxaamta. Abadan. Kofoo si cireetiin jira. Paantii fi qamisa walirratti si cira barbaannaan. Hayyee kai akkasii paantii qabduu fi qamisa farra cire dubbisi jalaa gabaabsa. Gaafa kiyya na laalta akkasi godhu sin salaanisi. Nama sitiin taphannaa? Nama tokko nu dabala. Okay, deemi, qixaaxiif si fudhu ati sagasiif. Qixaatii siif isii wajjin nan qixaanne bara, isii qofaan na qixaate. No, jechuun ati qixaaxii si fudhadhu, yalla nama biraan ni daballaa. Haadha faatee bayi, isiifin qixaate fudhadhaa beeti. Ana waan Nama lamaan laltan. Mana dallanta nama biraaf inni afur hin Inde taphanna. namni lama guutuu na laalu bas tatteessanii inde na jeesu barbaaddanii. Hay No, nama biraa barbaannee tiimaan taphannaa, kopha kophatti taphannaa. Qoy qoy, haadha faatee tiyya, qoy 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 qoy, haadha faatee tiyya, qoy, kana wala, taay taay taay, haadha faatee tiyya, qoy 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 qoy, kullee. Obboleettii edallee geema waliin taphannee mi qixaaxa keessatti wayii muufii walii qabnaa wayii muufii walii qabnaa naa feeti. Haya ammallee hanga ammatti waliin taphatu jira wayii muufii walii qabnaa. Hin qabnu. Wallaahi na bilbilu jiranii last geemii godheetiin bahaa qixaaxa kan kee kana dhiisi geeman taphadhu asii boodaniin baa laayif marraawu. Lasti geemii miti sirraa hin qaba. Akkas taanaan bakka beetiin dubbachuu fudhadha. Dabbaan dhageeffadhu laal. Seera geemaa yoo Yaa. isis moote laasti geemii godhuu hin dandeettu. Yoo ofii moote laasti geemii godhuu Ani hin edda moo'eetiin last geemii godhe bara. dandeettu. Hin goone La lasti geemii duraan walitti himata. yoo rabbi sodaatti haqa kana himile hullee. Haadha faatee Hulillee geema waliin taphachuu teengala. Fedhiitee goote. Fedhi tiyyaan godhee ta morkiin qabne naaf tokko leeganii ani fi simoo last geemii si godheen baane. No. Dabbaal qoy. Ati mootee qixaatii dhiiftee fi baate. Ee wallahi billahi moo'eetumaan last geemiidhaa kalaas bayyeen itumaan bira. Maal sirraa kanfalate kaa? Hayi. Narraan kafalanne mirga isaa. Warabbal kaabaa si moo'ee awwa deemme kullee ati hattuudha wallahi ta dhugaa namaan beektu kamati. Dabbaan arraboota isheen kittaba dukkana taanaan. Hin taphatin utaa. Qixaaxa kee fudhattu deetii mi deemu? Dhama deemu. Dhiisa. Wallaahi laazim dabbaan yoo jara booda agartan tasharmuu taate. Gamaddaa dhafaa ta'eeti. No kaleessa. Amma durillee kana gara karaa kana fiyyaan kun. Kaleessa eegasi moo'ee dhiisee bahe atis dhiisiif. Maana boo'ee kota baleeti ifiif dhiise dandasaatiif dhiise. Lasti gamii gee kutee. Dantaa deemu. Galchi. Ani hin beeku. Hayyee. Inni Akkuma qofa filatee mi'aan gara irraa kafala gojjinuun taphatu dabbaan. Amma eenyu jala jira dee bara achi eenyu jira guys mee warri achii kottaa asimaa eenyu jira gurbaa maqaa isii jijjiirate tokko tashi jira jaarsi achi jira kottaa himaa warri mana kuullee. Yoo waan Jaarsi jiru baafadhee wallaarra. yoo waan baafadhee irratti taphtaphiti ijoollee dalasiisaa irratti wannummaan ani bishaan na keessa yaa'uuf jira. Jalqaba silaa jechuu qaba. Hayyaa dafaatee tana itti muddaa itti muddaa itti muddaa isii tana xinaa raba wallaa dafaatee si yaade maal abbaa Achi maal dubban. jettee haadha baataa miti hoola. Wallaa rafshaakatti yaade yaada yaa'ii. Haadha baatatitti aarii bayan jenne. Wallaa qaadatti gad deebisee irraa kafaladha wallaa naa dabdab godha ijoolleetti. Achi jira mee wallaahi jedhe. Hin jiru wallaa hin jiru rafu jira. Asile warri isilee shakkara taaptaap godhan jira bar maaliin taaptaap godhan? Mangisti ijoollee hariifaa wajjin jira bara. Kuullee haadha faatee itti naa himi. Bilookii jala naa baastu. Ililli ol darbu si baasti. Haadha faatee si baasti. Taap taap godha. Zarii tantee hundaa gana achi fixa jedhiin wama zarii tantee himate hundaa. Ati maa faana gad jirta. Haadha faatee bilookii jalaa isa baafte maaliif shaashin haa gachisiisuuf bilookii jalaa isa baasaa? Akkana galatooma itti mudda. Haadha faatee kana waqatu qaba. Wallaahi yaade torbaan tokko waliin garree. Haadha isa sirra caammaa abbaa lamaa wayii dheengadda bitaa. Abaaboo tarbee. Akkana sumee galatooma ulfaadha itti muddan. Ababaa guuta ababaa guuta ababaa takka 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 Cinqillaati cinqillaati si jedhan wallaahi dafa. takka takka guuta. Sabaan Oromoo ati laffee tana booda baqaa dhiisi. Ani hin barbaadu hin barbaadu wanna kan kennan kutee akkatti si galateeffadhu qabu tana booda waan takka naan kanneen anaatu si dhiifama si godhe. Takka naan kanneen wallaahi. An gisee nama kan naa kan booda ni qaba. Qixaatiin 5000 habiibti ishii uummanni maaliif akkas taap taap godha mana isiiti? Beeksisa sitti dabala bareedduuti 5000 miti. 3000. Laa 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 habiibti ganaa artii harka surree keessa kaatee dhufee tirippilii keessa 1000 darbaa guyyaa guutuu na tuma namichi kee maalan maal habiibti mataa nama Aboo jettu. wallaahi namicha jira jala jiru wallaahi. Thank you habiibi galatoo. Nama kanatti muddaa kaa carraa. Guys, triple double double bannaatachu 5000 nagalchaa 5000 5000 taap taap godhaa warri mana kiyya rabbi jedhaati. Galatoome mangistii kiyya thank you mu'ee galatoom thank you. Qaalitiin tun dandeettu wallaahi raamatan qabdu. Wal gargaara wal gargaara ay ay naa galatoome mangistii kiyya. OMN kiyya rabbi jee OMN labeen kutin hullee kana. OMN labeen kutin saayiba kiyya. Taap taap godhaa. Hullee kana. Namittiin na argannaan akka ruuza nyaatanii na nyaatti wallaahi billaahi. Na argannaan akka ruuza nyaatanii na nyaatti. Taap godhaa hundi keessanuu. Ayyee galatoome. Galatooma. Galatooma. Iskiriinii biraa yeroo sadi sadi taap taap godhaa. Jamaal Yusuf galatoome. Jamaal Yusuf hundi galatooma wallaahi. Asirra qaqqabaati guys warra asirra jiru kanneen follow naa godha an ammoo follow isinii deebisa wallaahi billaahi asirra qaqqabee asirra.